Nu gaya jechuudha. Hin gurgurin, irraan bitin, torbaan tokko gayaaf uummata kana biyya keenya keessa. Mee qawwee waa dhiifnu, qawween silaahuu haqaa waan haqaati. Qawween malee uummanni kun lafa ta'e gadhiisanii deemuu hin dandeenye jechuudha. Ummatumaan hin dandeenye. Mee isaan kun walqixxummaa ni amani, dimokiraasii baantan sanatti ni amani, ni amanan. Inumaan taatuufu isaan dimokiraasiin waan haqaati, waan namni obbolummaan walqixxummaan jiraatu jechuudha. Sun isaanitti nahasa jechuudha, isaaniif nahasa, waan isaan miidhaati jechuudha. Ilmaan nafxanyaa hangamillee biyya mirgi namaatiif, biyya dimokiraatiin jedhu, biyya namni walqixaa amata fedhee haa jiraatu. Hogguu Itoophiyaa gatee waan san kaasee jedhu, wanni san daandurree santu keessa jira, daandurree jarmii yertee hankarroo san waan qabaniif jecha hin fayyan jechuudha. Doktorri fayyisuus hin jiru jechuudha. Barnoonni fayyisuus hin jiru jechuudha orma kana. Akkasitti gaa akkuma dursanitti haanu jiraattu, gatii feete haa fudhattu. Oromumaan Itoophiyaa tiifatan jechuu ilaa irratti. Somba dhaban, onnee dhaban, sombaan nama sossoha jedhan. Numaani iftiisan, numaani amma boruu amma kabiraa dha, amma har'allee boruu duru qophaa'e jechuu kabiraa. Har'a waan biyya keessa deemu ni dhageessan. Kabiraa laf dura lafa kaayyate jechuudha. Nuti eessarraa jira duuba bakka sanarra. Hayi. Xiqqoo qabnu walitti kan nu kennu. Gaafa tokko gobeellatti qawwee nuu kennan, bu'aan qawwee hin qabu. Nu boo akkam ta'an haa tolfannu laga kana keessatti. Yoo tolfachuu wallaallee hoo haa bitannu, horii ni qabna. Walitti buunee horiin haa bitannu qawwee. Kunoo namni gurguru har'aan tana guutamee jira addunyaa keessa. Riigaa lama walitti baafnee namti namuun horii yoo qabne horii keenya haa bitannu. Gaafa sana akkasiin jeeni jechuudha. Yoo horii dhabne isarraa hiikkannu jechuudha. Amma gaa yoo nuti har'aan kanallee duuba Oromoon waggaa 4 ciniinamte. Gaafa Haile Sillaaseen bu'ee ni ciniinamte. Ogguu 3 ciniinamuu deemte amma. Ogguu 2 ciniinamte jechuudha. Tabbu'aa saan hedduudha tuni. Gaafa Haile Sillaaseen bu'ee ni ciniinamne. Guyyaa Mangistuun baqatees ni ciniinamne. Arra sadaffaa jechuudha. Namni ogguu 3 ciniinamu. Ogguu 2 ciniinamu jedhama himaa isin. Ogguu 2 namni gosa boolla takka keessatti, qaama tokko keessatti hin ciniinamu jenna. Duuba akkasii jaallan keenya egaa bilisummaan faaya qalbiiti, nuura jechuudha. Namni bilisummaa hin qabne if dura hin argu. Yaaduu hin danda'u. Yoo yaade duraa facaasan jechuudha. Namni gartee namni bilisummaa duraan qabaate hogguu dhabe irratti ni beeka jechuudha. Mi'aa isii beeka jechuudha. Bilisummaa gaafa qabnuu fi gaafa hin qabne wal dura qabnee haa laallu. Gaafa qabnu sana loluu hin dandeenya, yaada qabna, heera ajaa'ibaa kana hundaa'u bilisummaa irratti waan kana walitti mariidhaan tolfanna jechuudha. Arramee nam tokko haa walitti qabamee waa godhuu danda'u jechuudha. Dhamaana jechuudha. Sanii jecha if qaru, wal qaru, sentara bakka hunda ijaarrachuu. Biyya jiran keessa namni walitti dhufee bakka galgaluu walitti dhufee marii walii dabarsu, bakka ilmaan isaanii itti waa barsiisan, wanni akkasii ijaaramuu qabdi jechuudha. Yoggaa kanuun faayidaan hin jirtu jechuudha. Maal godhuu dandeenya jechuudha. Akkasitti gaa qaabsoon tuni hafuura jechuudha. Qinsa namaa kenniti. Qalbii nama jabeessiti. Jaalala nama fiddi. Namni hojii qaabsoo godhe obboleessara walitti dhiyaata jechuudha. Ka sharrii bare, ka dur sharrii yaadullee sharrii dhiiseeti lashoo markata jechuudha. Qalbii isaa keessatti lashoo markata jechuudha. Qaabsoon dhiiga warra biyya jaalatuuni, bilisummaan qaabsoo warra biyya jaalatuuni biqilti. Abbaan fedhe ka biraa biqilchuu hin danda'u. Ka biyya jaalatu, ka if hin goggoone gartee, ka dhugaa dhugaadhaan if kennuu saniini biqilti jechuudha. Guddatti. Namni bilisummaa hin qabne sareedha jechuudha. Sareellee saree fayyaa hin qabne. Ta namni halaalatti dhagaan dha'u, dhagaan firra ari'u sani jechuudha. Biyya isaa keessatti waan saree ta'eef alagaa ta'ee jiraata jechuudha. Dachii isaa keessatti, uummata isaa, lafa isaa gubbaa irratti alagaa ta'ee, keessummaa akka nama biyya alaatii dhufetti akka fedhan godhan, fedhan ni hidhan, fedhan gadhiisan, fedhan ni jeessan, akka fedhan godhuu danda'an jechuudha. Haala kanaan ni jiraata. Namni bilisummaa hin qabne. Haala kanatti jiraata jechuudha. Osoo inni arguu qabeenya duraa fuudhan maa takka godhuu hin danda'u. Qariyyoo isaatiin osoo arguutu horii isaatii qabeenya isaa hunda zarafanii fudhatan jechuudha. Wanni takka godhuu hin danda'u jechuudha. Saamama kana daran amma gadi galotaa jechuudha. Nam tokko hogguu waa irraa fuudhan du'uu qaba jechuudha. Hogguu haqa isaas irraa fuudhan jechuudha. Takkaani du'a rabbiin duuti ajala malee hin taatu, qaaxaroo malee hin taatu. Ati yoo guyyaa san haqa keetirra loltee duutu gaarii uyi. Namni ilmi keetiis akkasitti qalbii yaada saniin guddata jechuudha. Hogguu ati qabeenya keetirra duute ilmi keetii wanni guddatuun sani jechuudha. Yoo ati qalbii cafa garsite, yoo ati sodaa garsiifte, akkasumatti guddata jechuudha. Waan kana ta'eef haqa fiirra du'uun Tuni ayaa ummataati, ayaa mataasaati, ayaa ilmaansaati, ayaa Oromoo taate. Oromoon irraa gammaddi jechuun namni. Hamma shuguutiin ifajjeessu fajjeer hima nama. Ma sun maal bani aadami maal? Sun maal bineensa moo? Namni kamii ifajjeessa? Maal hojja dura saawwataa hin dhayina amma dhiyoo tana shuguutiin mataa ifadha jedhan biyya kan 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 viidiyoo tokko. Maa if dhawa? Amma ilmaan isaa akkam ta'an namni namni laaluu hin jiru osoo immoo inni guusa namni keessan dhayee ajjeesanii namni na haafi jechuudha. Arra namni kubba qabu hin jiru ifi ajjeesa jedha. Dhaqeeti makiinaa keessaa shuguutii fudhatee fi gadhiise. Hangas maa namicha san hin dhayin hogguusan silaa dura dhayee qoman lakkaa'e fedhan haa ajjeesani fedhan badala if ajjeesu. Akkasitti gaa duuba bilisummaan ni barbaachifti jechuudha. Lolli seenaa.